Oleme isin rakkoo kaleessa dhalateen maaltu isinirra ga'eme? Laali manalleen gubne hudduu gashaniiti midhaan kuntaala jaha siree buffee amma mana tokko kuntaala 8 sireen buffeen hin hamne miini mana keessatti hin hamne fe'ate jedhii kun amma nutti farii himanii alhamdulillah maal goona duba jiruu kana rabbuman nutti erge. Tole saganta kamirraa isin? Jajjabaadha wasaan qulqullii gootii jajjabaa 05tti gallachitti. Tole rakkoo akkamitu gahe amma namni du'e kan hafe jaanii sin jira namni gariin hin qarbamne garii reenfin kaane jamaa harame duba yaan gudee haji aliyoo womman Musa kunate anni sakaan biyya kee dandee mataan himu malee sayyidilleen qarbame jenni mo'ee gurraachoti haa ta'u marfaan kan egaa hadi sheedhanis hin beeku ayyaati rabbumatu jira hundumaa bu'i. Tole mee ati yoo gama keetiin mee waan beeturraa fi rakkoo siirraas gahe? Rakkoon kiyya manni ilma kiyya akka cufame maxaafni takka hin deebine kiyya maxaafni takka hin deebine marmeelis 3 moo 4 midhaan wanni galfanne maasarraa galfanne wanni galfanne hammana jeesittiin himu akkasuma beekee hammana jeesittiin himu likkiin isaa hin beeksisu akkasuma kuni qabbanaa maxaafa qancee tana qabnee ol hin deebine akkasumatti adduunnallee keessuma nu jirti adduunnallee garagallee fuunu jennee adduunnallee akkuma itti nannee itti cufne adduunnan keessa nu jirti wanni qabnu wanni takka hin biranne wanni nu qabu jarikaaniin gaalaa bichaan jarikaanii 30 wayi. Amma ganda kam keessatti argamtan ganda keessanirraa buqqaatanii amma eessa jirtan fakkeenyaaf buqqaasan gurgur gubatee badee achi qeessanirraa? Qorqorroo jirraree kun biyya namaa dhufnee qorqorroo jirraree kun qorqorroo. Tole qubsuma akkamitti argattan aluma keessa jirtammoo? Aluma jirra kun aluma tataa'utti irraa aduma keessa kun aluma keessa tataa'utti jirra. Ababuu tataa'utti jirra bishaan siinii gurraatti harkaan qabnu. Biriqii takka harkaan qabnu jarikaa takka harkaan qabnu. Bidiriftii takka harkaan qabnu. Laba dhukkaasinatti bahee mana keessaa harkaan kaleessan manaa yaane ijoolleen qoonqoon nurratti dhumte kun gubanne ofii keenya siileffamne dhumne ijoolleen nurratti dhumte. Waan qabnu nibirata qabnu akkaataa eelaa gaddeebifne garagallee hin bananne siinii bunaa takka fudhanne. Ayyee sagaleen keessan uummata bal'aa addunyaarra ga'uu bira akka ga'u isiniif taasifamaa galatoomaa isin jira.